garaan akkana isin hollatu gandummaadhaan akkana jechuu barbaadan gandummaa sanaf keessa haqa akka Oromotti as deebi'a akka Oromoo yaada koppiliin kitaabtaaf godha yalla hundi keessan koppiliin kitaabtaaf godha taabtaaf godhan isin jee hundi keessanuu taabtaaf godha maaliif taabtaaf hin goone Khadiirtu Jawaarii gadi moo Jawaartu Khadiirii gadi naa himaame warri taabtaaf hin goone calliftanii tatteessan kun Khadiirtu Jawaarii gadi moo Jawaarii Khadiirii gadi naa himaame eenyutu eenyu gadi eenyutu eenyu oli naa himaame akkasitti naaf adda ba'uu didde anaaf adda baasame adda naa ba'uu didde adda naa baasa eenyutu eenyu oli eenyutu eenyu gadi eenyutu irra darajaa qaba eenyu darajaa irra hin qabne mee adda naa baasa warri beeytan taabtaaf eegan goone adda naa baasa akka Oromottiin dubbataa jira akka Oromottiin haasawaa jira Senegalee akka Oromoo deebi'a akka Oromotti yaada akka Oromottis dubbadha akka gandatti no akka gosattis no akka sabatti haasoynu isaan lachuu nu bira walqixa Khadiiriif Jawaar nu biratti walqixa arras borus na amani tokko walii ol hin jiru tokko walii gad hin jiru Senegalee hundi qabsoo keessatti walqixa Jawaaris qawwee maleedhaan Tigree fuudhee biyyatti galche Finfinneerraa Oromiyaarraa yaasee takka qalamaa fi kompiitaraan dhiigatti fidee ummata fuudhee galche akkasuma Khadiiris qawwee maleen qalamaa fi afaan saatiin sirbaan sagalee ta'uudhaan kan Amaaraa fi Tigree afaan qabachiisee akka Oromoon teenya ol kaatee falmattu sagalee nuuf ta'a ture hundi isaaniitu walqixa eenyummaanuu galata Oromoo biraa qabu jarri hullachuutu galata Oromoo biraa qaba eenyuunu eenyu gadii miti eenyuunu eenyu olii miti Senegalee Khadiiris Jawaaris Oromoo biratti ija takkaan laalamu Oromoo biratti ija takkaan argamu kanaaf Jawaar Mohammad hanga ammatti gabbehee Khadiir martuu maal ta'e hin jenne takka ni dhukkubaa hin jenne lama dhukkuba isaa Rabbi isaa fayyisu hin jenne sadii gargaaraa hin gargaarinaa hin jenne afuri dhaggeeffadha sirritti na dhaggeeffadha akka Oromotti akka kutaa fi akka gandatti miti Senegalee akkasi qabadha hanga ammaa Khadiir gabbee haa gargaaramu hin jenne artistii kamii olitti Khadiir kan Oromiyaa dhaafte artistii kamii olitti Facebook Jawaar jala deemnee yoo laalle haloo daawwee maxxantee jirti kan namni dhufee du'ee hundi maxxanee jira kan harka kannatee seenaa isaa jallisee du'e maxxanee jira kuni osoo harkan kennatin osoo Oromoodha ji'ee takka Oromoo faarsuu malee kutaa bakka biraa faarsee hin beeyin nama biraa faarsee hin beeyin Oromootiyya osoo ja'u arrage dhageeffadhu namni dhugumaan jara kana walqixatti ilaaltu taab godhi callifteen laalin akka waan Jawaar Khadiiri oli jaalattutti zim jetteen laalin ija bante ija si haa beeysu dhageeffadhu ija si haa beeysu taab godhi harkaan maal abbaa keetii ummanisa ummatuma Rabbiin kaan gosa galchee kaan ganda galchee kaan facaase Rabbi sinaa facaasu sin Oromoodha Oromoo facaatee bareesin isinii dubbachuu mannaa Oromoof haasa'uu mannaa wallahi billahi gaala eeggachuu irra caala wallahi billahi deemte araba taatee araba galtee kologoltummaa fudhattee wallahi billahi siifi jaartiin teetiif ilmaan ta'e nagaan gaala arabaa eedanii jiraatu irra tora wallahi billahi Oromoo tanaaf dubbachuu mannaa Oromoo tanaaf haasa'uu mannaa Oromoo tanaaf sagalee ta'uu mannaa من أين السو يا أخي سني وجرا كنا والله بالله قافنا مني وان جاد يسين كيس يجرو دفيس نيف دبته كافا ياد يسين كيس يجرو نمني دفيس نيف دبته تاب كوبلينك وري جالفتين ولانيني قافنا ما دوم فا والغرقل شني تكا خطا غرقل شتي والغرقل شتي تكا غوسا والغرقل شتي غرقل شتو تاب كوبلينكين كيف فدنا خيتين ديما خون غوساتي يا فارسو جيرتي تاب غوت خون غوسا يا ربسو جيرتي تاب غوت غوسان انجبنا العرب ستة تاب غوت
nuti nama gosaa sarrabsuu miti nama gandaa sarrabsuu miti nama kutaa sarrabsuu miti arras borus morma kana muranii nurra dabaran malee gandan arrabsinu kutaan arrabsinu gosan arrabsinu hangaan asirra jiru jaalibsaan dhugaa jirtuun hin dubbadhammoo siimaa dhageeffadhu Jawaar anaaf lubbuutiyya leenca Oromooti Khadiir anaaf lubbuutiyya leenca Oromooti eenyu olitti Oromoon namni isaan qabdu jara kana jeena mana namni Oromoon qabdu jaarraa kana keessatti jara kana jedhee amana jaalattus jibbitus siimaa dhageeffadhu Jawaar Finfinnee keessa taa'ee harka kannatee Finfinnee keessa taa'ee mana bareedaa fudhatee kondomneemii bareedduu fudhatee isaa fi ilmaan isaatti galanii jaartii isaatii wajjin jiraachuu danda'a. Dhaggeeffadhu si hima. Khadiir eenyu olitti jiraachuu danda'a Finfinnee keessa kannatee garuu Oromoof jedheeti kan lakki hin kennedhu harka hin faarsu. Du'eetumaan dabra jedhee deemee ammallee biyya raabee jara lammaffaadhaaf dhaggeeffadhu. Khadiir garuu kan yeroo takkallee Oromoodhaaf jedhee cinaachisaa caccabee cinaachisaa cafaqamee abbaan isaa gaara jiru haadhaa fi inni takkaa wal harkanii hin beeyin ilmaan isaatii fi jaartiin isaa bakka jiru ilmaan isaa biyya keessaa namni akka fedhetti itti fayyadamaa jiru inni garuu Oromoof anqaaliidha saba kiyyaaf hin tuffachiisu saba kiyya hin cabsu jedhee callisee hangammaa siif taa'ee mutashfaa keessaa dhibamaa jira hospitaala keessaa siif rakkataa jira dhaggeeffadhu mana haakimaa san keessatti siif gubamaa jira Jawaar Mohammad garuu obboleessa keenya kar tokkoon obboleessa keenya kar tokkoon soddaadha kar tokkoon ilma keenya gar tokkoon hayyuu keenya goota keenya Jawaar Mohammad akkamitti rabbi si haa fayyisu jechuu ni dhabe Khadiiriin takka gargaaraa bira dhaabbadhaa jechuu kamitti dhabe takka maa bira dhaabbatammaa jechuu dhabe akkamitti callisee nu laala akkamitti zim jedhee nu laala nama qabnu keessaa tokko isa kan sagaleen isaa dhagaamti jennee eenyu isa hay inni guddaan ganda galuu barbaada kuta galuu barbaada odoo namni kutatti hin galchine odoo namni gandatti hin galchine Oromoo asirraa jibbu ni qaba inni Oromoo asirraa wal dhaba qabu ni qaba inni yoo Oromoo takkatti hiyyaa'e eenyuuf qabsaawa okay yoo Oromoo takkatti hiyyaa qabate yoo nama Oromoo tokkotti hiyyaa qabate yoo nama Oromoo takkarraa jibbaa qabaate eenyuuf qabsaawa eenyuuf dhaabbata Khadiir Jawaar eenyuuf qabsaa'u jira eenyuuf lubbuu isaa dhabu jiran garra eenyuuf hidhamaa ture waggaa tokko guutuu nyaataaf dhugaatii dhabee guyyaa 33 eenyuuf taa'e yoo akkas saati eenyuuf agabuu bulee eenyuuf agabuu taa'e eenyuuf nyaata lagate Oromoof jedhee yoo nyaata lagate Oromoof jedhee yoo nyaata dhiise akkamitti arraan tara Khadiiriin barreeffama xiqqaa tokko quudhuu fi dadhabe barreeffama tokko akkamitti kaa'uu fi dadhabe yoo qabsoo biraarra jiraates yoo waan biraarra jiraates yoo yaanni biraa harkaa isa qabaates barreeffama abbaa lama kaa'ee Khadiir rabbi si haa fayyisu jechuun gayaadha takka Oromoo Khadiir bira dhaabbadha arsiisii keessan jabaa jechuunis gayaadha sanii ol wanni irraa barbaannu hin jirtu nama jaalannurraayi Khadiir Jawaar nama dinqisiifannurraayi nama lubbuu teenya baafnurraayi arra silaa Jawaar Mohammad gabbee mutashfaa jiraatee dhukkubee mana haakimaa jiraate nuti qeerroon gabbaaneeti lubbuu teenya dhabna bar wallahi billahi gabbaanee qeerroo teenya dhabna bar nuti lubbuu teenya itti baafna bar Jawaari ol namni nuti jaalannu hin jiru bar namni nuti jaalala qabnuuf Jawaari ol hin jiru bar namni nuti jala deemnu Jawaari ol hin jiru bar nama jaalattu quuqamtee irraa dubbatta malee silaa Jawaar jaalachuu baannee wanni finnee irraa dubbannuuf hin jirtu dhaggeeffadha uummata Oromoodha silaa Jawaar jaalachuu baannee wanni finnee irraa dubbannuuf hin jirtu silaa jibbaa Jawaar qabne wanni irraa haasofnuuf hin jirtu sinii ma dhaggeeffadhu waan isa jaalannuuf isa keekna waan isa jaalannuuf isa irraa dubbanna waan goota keenya teef isa irraa dubbanna waan hayyuu keenya teef isa irraa dubbanna hayyuu nuti qabnuu fi goota nuti qabnu kan dubbatee sa'aatii tana dubbiin isaa dhagahamtu isa qabna akkamitti arsiistii keenya jabaa goota keenyarraa leenca keenyarraa dubbachuu dhabenni callisee akkamiin nu laala yoo nuti isan komanne Amaaraa dhufee nuuf komata yoo nuti isan qeeyne Tigree dhufee nuu qeeqa Walaayitaa dhufee nuu qeeqa eenyu abbaa isaatii dhufee nuu qeeqa nu dura eenyu abbaa isaatiitti nuu dubbata yoo nuti dubbachuu baanne
yoo nuti gaafisa gaafachuu baanne eenyu dhufee gaafii nuuf gaafata? Eenyu dhufee nuuf gaafata? Mee Oromoo nama 160 as jiru kana gaafiin isin gaafata dhageeffadhu. Nama 160 as jiru kana gaafiin isin gaafata. Taap kooppi linkii godhi callifteen ilaalini. Gaafiin isin gaafadhu. Dhageeffadhu la gaafiin isin gaafadhu. Kadiirii fi Jawaar eenyuutu irraa oli naaf himaa as jalatti. Lakkii Kadiirtu irraa oli takka Jawaartu irraa oli warri jettan lakkoo isa lama. Lakkii Jawaar fi Kadiir wal qixa isaan lachuu ija bitaa ija mirgaati warri jettan lama tokko barreessa. Isin laalame. Jawaar ija bitaatii fi ija mirgaati warri jettan Jawaarii fi Kadiir lakkoo isa tokko. Lakkii Jawaartu irraa nu oli warri jettan lakkoo isa lama barreessa. Jawaartu irraa oli Jawaartu goota irraa yoo jettan lakkoo isa lama. Okay, isaan lachuu isiniif tokko. Isaan lachuu isiniif tokkoomi isiniif ija bitaa ija mirgaatiimi. Tole silaa arra gurbaan kun waa ta'ee Jawaar Mahammad qabsaan Oromoo tinxalaan siyaasaa addunyaa waa ta'e Kadiir yoo gabbee isaaf hin dubbanne Kadiir hin keeknu. Kadiir maaliif callisee hin jennu? Kadiir maaliif Mubaarak illaa caale wanne Jawaar hin laalee hin jennu? Gaafa ni dhamaa ture Kadiir dubbachaan turre zim jedhee laalaa ture. Erga walqixa jaalattan maaliif barreeffama tokkoon Kadiir keenya Rabbi si haa fayyisu takka ammoo Oromoo bira dhaabbadha artistii keessan ja'u maaliif dide? Gaafa inni du'ee nu maxxansee du'ee nu njaa. Gaafa inni lubbuun kutee nu maxxansee lubbuun kutee nu njaa. Jawaar kan lubbuu baate qofa maxxansu. Jawaar kan lubbuu baate qofa irraa dubbatu. Seenaa akkasii qabnaa nuti. Seenaa nama du'ee qofa akka dubbachuuf Jawaar achi kaayyenne. Seenaa nama du'ee qofa akka nuuf ol baasuufi. Nama du'ee qofa akka poostii nuuf godhuufi. Nama lubbuun jiru osoo inni lubbuun jiru goota keenya nu beeksisuu qaba. Goota keessanii jedhee deema goota Oromoo Rabbi haa fayyisu jabaa Oromoo jedhee jabeessuu qaba nu wajjin. Du'aa qofa nu maxxansee akkas jechuu miti. Qofa nu maxxansee akkas jechuu miti. Maal taatan Oromoo? Ana malle wanta kana sini awin sini damad Jawaar gaggaragalchuun Oromoo gaggaragalchu dhageessa mi yoo dhageessa taate yoo gurri keessi dhagaa taate Jawaar malee Kadiir hin jaaladhu nuni jawus jalabe an Jawaar malee Kadiir hin jaaladhu nuni jettu bayna yala an Kadiir malee Jawaar hin jaaladhu teettus bayna yala lachuutiin jaaladha teettu na yala taa'e na dhageeffadhu lamaan isaaniitu na walqixa teettu na dhageeffadhu taa'e isaan lachuu ija bitaa ija mirgaatti kayyattu taap kooppi linkii godhi. Kan Jawaar deeggartu kooppi linkiin godhin taap hin godhin ta Kadiir bichaa deeggartu taap hin godhin kooppi linkiin godhin deem. Kan jara lachuu walqixatti jaalattu taap godhi kooppi linkii godhi. Kanaan ala nam tokkorraa hin barbaadu sinii galee kanaan ala nam tokkorraa hin barbaadu. Nama lachuu bichaa waliin jaalatu hin barbaadu ammas. Nama tokko dhiisee tokko xiqqeessu hin barbaadu. Nama tokko fiqqabee tokko xiqqeessuus hin barbaadu. Sinii galaami ani isaan lachuu ija bitaa ija mirgaati isaan xiqqeessu hin barbaadu tokkollee hoo. Tokko isaanii xiqqeessu hin barbaadu. Lachuu isaanii ija takka laalee irraa dubbachuu barbaada malee.
akka keenyaa tokkotti irraa dubbadha malee akka sabattiin irraa dubbadha akka oromootti irraa dubbadha malee akka kutatti irraa dubbachuutu hin jiru. Khadiir waan Jawaar waan Arsii ta'eef Khadiir waan Harargee ta'eef irraa qeeqeeta irraa dubbachaa hin jiru. Khadiir waan keenya ta'eef Jawaar waan ka Arsii ta'eef miti Khadiir irraa haasawaa jiru. Waan isaan lachuu Oromoo ta'anii goota Oromoo ta'aniif angandaan hin yaamu isaan hundaa'u kutatti hin galchu isaan hundaa'u. Kuta galchati irraan dubbadhu ganda galchati irraan dubbadhu. Akka sabattiin irraa dubbadha akka sabattiin irraa haasa akka Oromottiin irraa dubbadha. Si galee jaalattus jibbitus namni Mubaarak namni Khadiir arrabsu nama Oromoo arrabse. Namni Jawaar arrabsu nama Oromoo arrabse. Namni Jawaar gad deebisu nama Oromoo gad deebise. Namni Khadiir gad deebisu nama Oromoo gad deebise. Dhaggeeffadhu Oromoo bal'oo tana. Oromoo bal'oo tanaaf yaada jechuu. Ka Oromoo bal'oo tanaaf hin dubbadha jechuu. Oromoodhaa dubbattee wannatti fiddu hin jirtu. Isaan lachuu walqixatti dubbachuudha malee. Isaan lachuu walqixa jaalachuudha ammas. Isaan lachuu ija takkaan laaluudha ammas. Lakkii ija takkaan hin laaluu jettu dhiiftee keessaa bahuu qabda. Maqaa Oromoo hin himatin. An Jawaar kiyya Arsiidha an Arsiidha Jawaar kiyya qofaan jaaladha jennaan Oromoon himatin bayi Oromoo keessaachi. Khadiir Harargeedha awwan Harargee qofaaf hin dubbadha Khadiir qofaan jaaladha jennaan ati Oromoo miti bayi Harargee keessaasi. Harargee sin bakka hin buutu Oromoos bakka hin buutu Arsiis bakka hin buutu Oromoos bakka hin buutu. Oromoon bakka bu'aa Harargeen bakka bu'aa jennaan lachuu jaalachuu guyyaa isaan irra dogongora fidan lachuu gabbaatee qeequ. Abbaa dogongora fide irraa dubbachuu mirga qabda waan Oromoo taateef. Waan Oromoo taateef. Si galee dhugaa jirtuun isinitti himanii. Jawaaris Khadiirii olii miti. Jawaar Khadiirii olii miti. Khadiirii gadiisii miti. Khadiiris Jawaarii olii miti Jawaarii gadiisii miti. Akka Oromootti si hima dhaggeeffadhu. Akka kutatti hin beeku garoon irra caalchifachuu dandeessa akka kutatti. Akka gandatti irra caalchifachuu dandeessa. Akka gosatti irra caalchifachuu dandeessa. An akka Oromoo waliin caalchisu. Sini galee kanaaf Jawaar yoo tuffii teenya qabaate an hin beekon. Si galee Jawaar Khadiirii gadii jamba sabboonaan si wajjin jiru. Jawaar Khadiirii gadii miti. Jawaar Khadiirii gadii miti. Ammoo akka amma dalagaa jiru kanatti Khadiirii gadiif godhuu danda'a. Akka amma callisee taa'u kanatti Khadiirii gadiif godhuu danda'a. Garuu Khadiirii gadii miti. Sabboonaa bilook godhii jaan bilookiin godha dhugaa baantanii. Bilookiin godha yoo inni Jawaar qeequu barbaade yoo inni Jawaar isin jala arrabsuu barbaade bilookiin godha. Akka kutatti yoo ammoo bilook godhii jettan akka kutatti isinuu kutaasan keessaa bilook taatan ni baatan. Sini galee Jawaar maamma Khadiirii gadii miti Khadiirii olii miti. Sini galee walqixa tuffiin inni Khadiir tuffatu immoo Oromoo biratti isa tuffachiifti. Akka kiyyatti tuffiin inni Khadiir tuffatu Oromoo biratti isa tuffachiifti. Gatiin inni Khadiiriif dhabu Oromoo biratti gatii isa dhabsiifti. Si galee Jawaar Khadiirii gadii Jawaar Khadiirii gadii anin jau Jawaar Khadiirii gadii hin jawan. Jawaar Khadiirii gadii hin jawan. Garuu namni Oromoof irra miidhame Khadiir Jawaar caalaa Khadiir. Jawaar caalaa Khadiir namni Oromoof irra miidhame. Maaliif jennaan takkaa Khadiir maqaa Oromootiin waa godhee fuula Oromoo duratti Oromoo narraa bitadhaa jee waa gurguratee hin beeku. Jawaar garuu kitaaba isaa gurgurataa jira. Jawaar immoo kitaaba baasee kitaaba isaa gurgurataa jira. Si galee fayyadamaa jira naggadummattis ni jira. Daldalaas ni fakkaate daldalattus ni jira. Khadiir garuu takkaa daldala Oromoo keessatti hanga Oromoof qabsaa'u dantaa dhuunfaa isaatiif maallaqa harkachuudhaaf biizinasa harkachuudhaaf yaadeen beeku. Biizinasaaf je'ee takkaa ol kee dhaabbateen beeku. Biyya Awurooppaa san jira silaa dalagachuu danda'a. Si galee takkaa shilingii takka barbaaddacha waa'ee Oromoo dhiisee guyyaa tokko halkan tokko dubbateen beeku. Waa'ee Oromoo dubbachuu malee halkanii guyyaa. Si galee waa'ee Oromoo dubbachuu malee halkanii guyyaa Oromoodhaaf rakkatu Oromoof cinqamuu malee Oromoof dhiiguu malee. Sini galaami Jawaar ammoo daldala isaatis keessa ooffataa jira. Kitaaba isaatis gurgurataa jira. Biizinasaas ooffataa jira. Si galee abbitti ilmoo gandaa dhaggeeffadhote abbitti ilmoo gandaati ati
gandummaa irraa bahi mana barumsaan dhayine fakkaatti. Ilmoo gandi keessa biqile. Dhaggeeffadhu ilmoo gandummaan keessa biqilee gandummaan keessatti muka baasee gandummaan keessatti meeyiriyaati. Dhaggeeffadhu. Gandummaan garaa kee keessatti meeyiree akka mukatti leellisa. An gandummaan garaa kee keessa hin jiru. Harargee keessa gandummaan hin jirtu wallaahi billaahi na aman. Harargee keessa abadan abidiini gandummaan keessa dhufuun teessu. Na amana. Harargeen silaa gandummaan keessa dhuftee silaa gandummaa qabaattee wallahi harargee miidiyaa kanarratti akkana qub tokkotti ol kaaftee nama dhaabdi. Qub tokkotti ol kaaftee nama dhaabdi. Garuu gandummaan garaa isaanii keessa hin jiru harargee. Gandummaan garaa isaanii keessaa fi mataa isaanii keessa illee hin jiru. Sigalee gandummaa dhiisa. Akka Oromootti dubbadda, akka Oromootti yaada. Waa'ee Oromummaa malee waa'ee gandummaa kana keessaa baha. Gaafa akka ganda roorroon isin dhufte akka ganda dubbadhu. Gaafa akka ganda keetii roorroon galte akka ganda keetii dubbadhu. Harroorroon itti galtu akka gandatti yoo kutaan tokkoo fi kutaan tokko wal tuqe roorroon akka gandatti akkasitti hin galche kutaa sanfirraa irraa dubbachuu qabda. Dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf akka dheengaddaa sanitti akka Arsii fi Walloon muka wal keessisanitti akka gandatti sarroorroo gandaati. Akka gandatti ol kaatee falmachuu qabda xiqqaa fi guddaadhaan. Oromoon biraa dhufee yoo sirratti tume Oromoo tumsiisi jaama. Akkasitti. Yoo kutaan Harargee takka Jimmaan dhufee Walloo wajji Arsii tume Oromoo tume jaama. Sigalee kanaaf wanni kasii kutaatti si galchiti. Garuu wanni Oromoodhaa kutaa si galchuun qabdu. Wanni akka Oromoo dhufe kutaa si galchuun qabdu. Ganda si galchuun qabdu. Habiibi dhaggeeffadhu. Warra as jalaa warra akka isaa warra akka abbittii kanaaf waayima. Warra akka abbittii kanaaf gonkuma kutaatti hin galina. Namni takkaa sirba Khadiir hin dhaggeeffatin ni jira. Namni sirba Khadiir dhaggeeffatee ittiin hin bohaarin ni jira. Akka qabsottoo sagalee isaa dhaggeeffatee qabsotti hin seenin ni jira. Akka mana barumsatti qeerroo Oromoo jedhee inni galatoonfate. Arsii Shawaa Wallagga jedhee inni galatoonfate. Namni dhaggeeffatin ni jira. Gaafa san goota keenya namni hin jeeyin ni jira. Gaafa san jabaa keenya namni hin jeeyin ni jira. Gaafa san hayyuu keenya namni hin jeeyin ni jira. Odoo Khadiir qabsoo tanaaf nu gadi hin bahin qabsoo namni nu barsiise Khadiir martooti. Osoo Jawaar qabsoo tanaaf gadi hin bahin namni Oromoof lubbuusaa kannee cinaachasaa kannee cafaqame Khadiir martooti. Dhaggeeffadhu. Khadiir Jawaar irra guddaa umriinis yoo taate. Khadiir Jawaar irra xiqqa. Jawaar Khadiir irra xiqqa chuqiyya. Jawaar Khadiir irra xiqqa. Dhaggeeffadhaa isiniif hin himaa. Khadiir Jawaar irra guddaa umriinis jaalattanis jibbitanis dhaggeeffadhu. Si haa galu. Silaa arra nama isarra guddaa kana kabajuu qaba Jawaar. Inni nu isa jalaa qabsoo barate waan Khadiir jechaa ture sirba Khadiir baasaa ture qeerroodhaa itti banee dhaggeeffachiisaa ture. Sigalee dhaggeeffachiisaa ture. Jaalattus jibbitus. Si haa galu abbaa dhaggeeffadhu. Sirriin na dhaggeeffadhu. Si haa galu. Namatti ol hin galchina gisee na naasawu. Boo buusaa ka takka galchitanitti ka buusa nama akkanumatti yaadan qabne yaadaan malitti ol ba'u hogga namni yaada qabu abbadan ol hin galchina haa taa'u jala gaafa yaadni dhumeete nama ol galchine yaadarraa fuuna sini galee sirba Khadiir kanaa isin dhageessisa ka Jawaaruu dhaggeeffachaa ture inni nu Jawaaruu